Himbohin ayyoo haadha gootaa yeroo muraasa malee abbaa ta'ee taate. Himbohin deessee koo harmee haadha hiyyeessaa ilmaan kee dhihootti diina barbadeessaa. Himbohin haadha koo haadha dhiira deessu hammanduu tokkoome diinni nun dandeessu. Qoraan gurgurattee jiruu kee gaggeessaa qorqoorroollee miti mana citaa keessa jireenyas dhorkan jarilmaan bineensa. Yoo argattes nyaatasee dhabdullee agabu osoo kanaan jirtu mana citaa kan kee maaliif sirraa gubu. Ifaa galchaa jettee yoom isaan gaafatte mana kee keessatti qoraan buqqifatte. Bishaan galchaa jettee si yoom jara gaafatte laga fagoo buutee dugdaan waraabbatte. Waan hin nyaadhu dhabeef yoom takkaa iyyatte garaa qullaa kan kee kallee kee afattee yoo beelli hammaates sabbataan hidhattee jiraataa turte rakkoon dabaadhatte jiraataa turte waan hunda baadhatte jireenyuma kan kee isa bifa sanii si jalaa balleessu jiruu kee jibbanii mana citaa kan kee si jalaa guban. Kanaafuu aayyoo koo diinni duruu diina garaa kee hidhadhu ilmaan kee waltaanii qe'ee irraa ariina. Bifa namaa dhabdee na jalaa qaqooqee osoo lubbuun jirtuu reenfallee fakkaatte. Obsi aayyoo taa'uu himbohin na jalaa sabni mari'atee malalleessiif mala. Garaa kee hidhadhu aayyoo haadha dhiiraa waboon bakka maraa itti gingilchaara. Yeroo dhihootti imimmaan kee haqnaa mana keetis jaarree alaa ol sinaqna. Mana keetis jaarree alaa ol sinaqna.